ዛሬ ደግሞ መጥቼላችኋለሁ። እንዴት ናችሁ? እንዴት ቆያችሁ? እንዴት ሰነበታችሁልኝ? እኔ በጣም ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ለዚህ ቻናል ለዚህ ቤት አዲስ የሆናችሁ subscribe እያደረጋችሁ ወንድሜን አበረታቱልኝ እባካችሁ። ስወዳችሁ ወንድሜን እያበረታታችሁልኝ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። 800 አስገባችሁልኝ በሳምንት ውስጥ subscribe። እወዳችኋለሁ። በጣም ነው የምወዳችሁ የሩትዬ እህቶች፣ አመሰግናለሁ። ያው ወንድሜ ሰርቶ እንዲለወጥ ነው እኔ እዚህ ሆኜ ቻናል የከፈትኩለት፣ እኔም ቪዲዮ አንዳንዴ እየጫንኩለት ነው። ምክንያቱም ያው ሁኔታውን ካላወቃችሁት፣ የሆነ የምትሰሩትን ነገር ካላወቃችሁ ምናምን idea ው ይጠፋባችኋል እና ለዛ ነው እኔ ቻናሉ እንዳይቀዘቅዝበት ብዬ ጫንኩለት ያለሁት እና እኔን የምትወዱኝ የምታከብሩኝ የሩትዬ እህቶች እባካችሁ ወንድሜን አበረታቱልኝ፣ subscribe አድርጉልኝ። እናንተ ማንንም አሳፍራችሁ አታውቁም። የስግደት እህታችሁ ነኝ። እባካችሁ subscribe እያደረጋችሁ ወንድሜን እንድታበረታቱኝ በትህትና ጠይቃለሁ። Warri Oromiffa beektan ደግሞ maaloo maaloo obboleessa koo naaf jajjabeessaa. Yaa'u inni Oromiffaan hojjechaa jira waan ta'eef yeroo inni viidiyoo gadlakkisu Oromiffaan gadlakkisaa jira. Ani immoo Amaariffaan hin gadlakkisaaf jira yeroo tokko tokko, kan koo darbee darbeedha. Maalumaa isinitti fakkaate, isatu irratti hojjeta waan ta'eef chaanaalii kan koo yoo bare immoo booddee isaaf ilaalamuu isuu danda'a waan ta'eef kanaafin yeroo tokko tokko ብቻ darbee irratti gadlakkisaaf jira. Yaa'u iddoon jiru haala mijataa miti, neetwoorkii ምናምን jira kan beektu miti, warri biyya dhufnes hundi keenya iyyuu hin beekna miti, yaa'u haala biyyaa hin beekna waan ta'eef rakkisa beektu. Kanaaf yeroo intini galakkisuu barbaadisanitti neetwoorkiin rakkisuu danda'a. Maabiraatiin baddi, ganna bubbeen bubbisa waan ta'eef, bokkaan rooba ምናምን waan ta'eef kanaaf rakkisuu ni danda'a isiniif galee. Kanaaf yeroo tokko tokkoon irratti galakkisaa fi kanaaf iyyuu subscribe gochaatii, like gochaatii, viidiyoon akka baaraarii bahuu fi obboleessa koonaa jajjabeessaa. Borummoo iddoo hawwisan ga'ee jajjabaatee bakka ofiisaatirraa darbee nama biraatiif ta'e ምናምን ofii akka isin galateeffatu abdiin qaba. Amma isin galateeffadha, guddaa isaa galatooma. Warri na kabajan, warri na jaalattan, waan jaalala keessan natti agarsiistaniittu እና ulfaadha bakka deemtanii kaatanitti jechuudha. Warri በተለይ ደግሞ obboleeyyan Ruuttee surma adda isinii jechuudha. Adda dhugaa rabbiif ana ብቻ osoo hin taane nama kamiyyuu asaafartan hin beektan እና guddaa isaa galatooma dhugaa waaqayyoo jechuudha. Dhugaa guddaa isaa galatooma, ምክንያቱም isin kana ብቻ miti, waaqa ijoolleen baay'ee bakka daafii keessanii jireenya ofiin jijjiirrataniiru. Ruuttiin of ብቻ miti kan nuu kennite, obboleeyyan baay'ee nuu kennite እና በተለይ obboleeyyan ijoollee warra sigdatii irra jirtan, warra biyya ambaa kana jirru wal jajjabeessuuf siriidha. Isinis yoo yuutuubii bantan koomentii keessan hin galee subscribe isin godhaa amma hin danda'e. Isinis ደግሞ obboleessa koo subscribe godhaati jajjabeessatii guyyaa tokko feenaanis akkanumatti immoo isin yaarras isin galateeffadha, borus isin galateeffadha. ምክንያቱም nama yeroo hunda galateeffachuu qabu isin galee miti. Guddaa nama addaati isin jechuudha. Kanaafiyyuu waan obboleessa koo subscribe naa godhaa, baay'ee isin jaaladha. ሁንዱምት keessaniyyuu በጣም አመሰግናለሁ። ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። Subscribe እያደረጋችሁ፣ like እያደረጋችሁ 1000 ያስገቡልኝ ወንድሜን እላችኋለሁ። ወዳችኋለሁ። Bye bye።